ஐ சும்மா ஜாலச்சு ரூபாபோ ஹர்சிதி ஐ சும்மா ஜாலச்சு ரூபாபோ ஹர்சிதி city hey summa janajun tufabo har city odo arka hinkufne ya tafsida kifti akamaltan qabajamto ta dawato ta saganta qaysuma ra saganta qaysuma ra qaysat ga qaysuma da ko qabanne de anne jira studio tenyo ko fabo sontain magala harari fiska arra qaysuma ra ogeysa ITT software ta garagara software haare hojjecha jirani qaysuman kenya kan arraga me maqawul barurajil qabna maqanki ya fahmi hussein molud janin fahmi ga dro bagana gan gara magala harar dofte bagana gan wogota dera da farari na lajiracha to te me se jiracha turte wogami kabot ga mahar dofte amaga amad dijamato deema ege biya de biya de 1970 calendar fa paranjiti jura so amad dijamato jira trend jira biya tamtut atlanta georgia america america mal fakkat me jira ni america da aga american yegudo da examine jabdu da super power want ta ga gizechi ite state unda la te vi wan sanguru zan dan gizere te sani fi jet sani fi american super power ite jet hojile baye da hojje charger te ga chi dai te si san ite debin takka gar jolluma debine ti me da wotto ta khinyan famine nyu chun sani nafu wal baru rajal qabna famine e sadalate e sakudate sa dalon khiye ga magala te dirti chitting gudde high school as chitting kare samboda urala megam pete boda saga university at saba university fufine chitting fufine chitting fufine te chitting pete so dalon he udiya sen yas te dalu malim barate mal ko cha turte na university fufine city ti major statistics minor computer science so computer science si minor baachi godera ora durati samoda selagan egales central statistics tin delegen hatomo oddu computer man delega gizesen ra egale la ra amata didemi torba ay computer man ra jitti delega ojichaje rajitude bu ale na mata didemi torba mal fakata ga dawotto nkhinya ballina nu batanna jenne yanna akam biya boten deise ha biya training mafin be so atwani sambota chitis degree lamafa khabra computer science city atlanta ti devra university jani chitin fite sumana chijulus amata sadi fichina faculty assistant chitis computer programming yolle otun karas chitis ayega gara guma teshanit nuwan hojjetaniti achi tebina dehnya khanati software tokko hojjetani galakiftani jirtani afan saditi yondogo goroba de khay kho talaya gutu de kha software gon afan romotin afan araritin afan amarifatin malti shinka khas software khano jechuf na kumarsi batti te wonno hun hatawmo gizien computer delegati america tis assistis son jiru gize deran tabarse so tanacha wan amaduran delegamni uya to kodelugu inolu jitinga kuna kanasibati nate yejuda so ma nanu harariti bin lamatti afan orom fa afan harariti afano jimotu mecha jimotu ma kate ege jamboda so dujin kam jinkin jire juda turjumana guduf hefo fi juda tanaje ga
sanuma akkuma nisiibaatti amata warajaatti amata fuuldura dhufeetu tureas. Rais muraadii wajjiis mana quraanaa wajjii turre. Jinkiin hin kun akka jirtu naa himaniiti. Sanboota akka dandeemu itti himee karaa duraanuutu ani duruu kaampanii konsaltiin ka oolu faayiti dhaabeet hin ture Ameerikaa. San asittis laayisensii baafneetuma karaa qaanunaatiin jalataa bahetti dalagaa kana eegallee jechuudha. Akkasitti eegalame ammoo. Mee gara boodaatti isin deebisna gara dura akkuma beekamutti keessattuu manni baha Itoophiyaa jiran afaan waliin qooddatan aadaa waliin qooddatan uummanni Hararii Jogola keessa taa'ee afaan Oromoo ni beekaa uummanni Oromoo baadiyyaa keessa taa'ee afaan Hararii ni beekaa dhaloonni boodaa kun wanti kun irraanfatamaa jira. Sooftiweeriin amma isin hojjettan kun aadaa dursan deebisuuf afaan waliin qooddachuuf hangam takka bu'aa qaba? Bu'aan isaa zaaba malee agarru ni jirra ni agarramas. Amma dura amma booda wanni katabamu hundi biiroo hundatti asitti kompiitara keessa seena. Jechuun maal jechuudha aadaa fi dubbii piriizarvi goone jechuudha amma booda waraqaa irratti hin katabamu wanni kun kompiitara irra taa'a. Sooftiweera turjumaana kana hiikuun kun gaa kanaa ol waan hundi godhu dandeenya. Waan dukkanu karaa qooqa keenyaan karaa katabbii jiru hin dandeenye. Siirii fi Google Voice fi soosan teekinooloojii san hunda kana gizee akka gaariitti jabeessinee guddifnee dubbii hunda gizee akka gaariitti qabnu gaafa san kompiitara kana amma akka ijoolleeti akka ijoollee daa'ima dubbii barsiisu akkasit jedhama. Kun ammoo dikshinarii miti. Kun wordi tokko karaa wordi tokkotti deebisu miti. Kun seenteensii tokko. Karaa biraa jijjiirudha akka jette akkuma reef jettetti dookumantiidha. Amma Google Translate seenteensii godha kunkin dookumantii tokko miti sanii oolu hedduu guddaatti godhuu ni dandeenya. Hiika hima tokko guutuu hiika jechuudha. Yaa tokko bichaa miti kudhanii oolu feeruu ni dandeenya hoo guddaatti hedduu godhuu. Xaliyaa guutuu hiikuu ni dandeenya. Hoo barbaannillee jechuudha xaliyaa tokko bichaa miti xaliyaa kudhan xaliyaa diidan feenus xaliyaa jechuun kiyya dookumantii jechuun peejii amma dalagaa keessan amma asitti gizee rippoortii katabdaniif. Daftee akka godhu ni dandeessa kanatti nam tokko Harariin kataba afaan Oromoo afaan Oromootti ka hiiku sooftiweera kana yuuzii godhee waan hiikkaasan xiqqisho tolcheetuma gizee biraa waan guyyaa tokkotti fitu za'a tokko san guunatti fitu ni dandeechu. Bu'aan isaa egaa za'a malee guddachaa waa hedduu itti godhuu ni dandeenya ammaas naannoo kanaaf. Naannoon kun ka duraa tokko ni dandeessa jechuu kanatti. Biyyoota alaa keessatti egaa biyya fakkeenyaaf ammoo South Africa keessatti Afrikaa Kibbaa keessatti afaan garaagaraati afaan hojii biyya keenya keessatti hedduun baramne naannoon Hararii egaa afaan lama afaan hojii godhattee hojjechaa jirti. Hojii mootummaa tana saffisuu keessatti bu'aa guddaa qaba kan naan jechaa jirtan. Garuu isin ittiin ulfaanne hojjetan hojjechuun fakkeenyaaf afaan garaagaraa gara kompiitaraatti naquudha dura yeroo hangam takka isin fudhate. Wanni kun egaa amma sadii fuudhee jira dura amma sadii. Sooftiweera kanaaf naannoo Hararitti amma dura duruu jijjiiramee waraqa irra katabamee san hundaa'u kolleektu godhu qabaachuu ture. San godhuu bichaaf baatii 11 fuudhe. San tolchuuf ammaas sooftiweera kanaaf akka tolu tahee tolchuun isaaniis dalagaa guddaadha. Ammaas haala teekinooloojiitti hoo fuutemmas wanni kun maashiin larniing artifishaal intelijensi naachuraal laangweeji piroosesii ajaan teekinooloojii mana quraanaa maastireetaa miti ilaa PhDtti kakaraasan laafa miti jabaadha. Tanaafuu sanumaaf hin dalagamne asittis. Ammaas sanirraa oole ammaas uummanni naa wajji dalagees warra teekinooloojii kanatti PhD warra qabu namni shan isaanii wajji konsultee godhaa isaanii wajji ittiin dalagee sanii oole ammaas sanii dubbii sadeemuu dubbachuun kiyya isaa malee gargaara afaan Amaariffaa afaan Oromoo afaan Hararii naan sadeenuu kanaaf akkuma dubbii aadaa dhalootaa akkasitti ilaalan sadeenuu dubbachaatiin guddadhe. Kana jecha mana namni tokko tokko amma gizee akka afaan Oromoo kanatti dubbadde
akkamitti kan hunda beekee hoo jaan maalifii dubbachaatiin guddate tukkaana dalagaatiin guddate. Anuu jechuun hin kee. Dalagaatiin guddate soo ani gaas dubbiin sadiin naaf tokkommaa afaan Oromoo eegaan deemee hojii achitti dubbadhu. Haa ta'u malee gin akkuma nama gaa saayikila gizee ijoollummaa barte gizee deebitee oofuu barbaadde gaggummatti akkati siif deebi'a. Kanaa jecha hedduun hin jiru maaliif ammaas softeera kana dalaguuf. Hedduu afaan Oromootti habarreeffame hunda hedduun dalage. Kana jechuun osoo hin beeknetti hedduu amma karaa mootummaatti dubbii dubbiftan amma xiqqishoo xaqqatti guddinarraas xiqqishoo jijjiiramaa deemaa jira. Sanillee gaafa kun sooftiweerii kana jechaaf xiqqishoo bareetiin jira jechuudha. Hojii takka taasisan duraas jalqabamtee jirtu jira. Fakkeenyaaf sooftiweerota ifumaaf afaan nama barsiisan. Uummata diyaasporaa ijoolleen ammaan tana achi dhalattu afaan maatii isaanii dubbachuun ittiin ulfaata ta'a. Gama sooftiweeraatti hojii kana fituuf yaadan qabdanii sinoo maal fakkaata hojiin jiru? Sooftiweera kanatti waan godhuu dandeenyu maal godhuu dandeenyu waan kana gizee yaaddu waa hodhuudha. Gizee nyaatu waan kun eessa geessuu dandeenya kajuu hodhuu na cinqaa'u akka waa hodhuu godhuu dandeenya. Ijoollee diyaasporaa biyya alaa jirtu dubbii kan beekne itti barsiisuu ni dandeenya. Wanna kana iPhone'itti, Android'itti, Samsung'itti, iPad'itti, kompiitarattis godhuu ni dandeenya. Asittis akkuma reef jettee dubbii sadeenuu dubbachaa guddachuun akka durii nama xiqqaachaa jira. Saniis akka hin dhaabbanne wanna kana bal'isaa deemuu dandeenya. Naannoo Harariitti biiroo mangistii hara biirootti dalagamaa jira malee wanna kana fuulduraaf uummataafis gadhiisuu ni dandeenya fuulduraaf. Ammaaf gin wanni kun jabaachuu qaba. Qaraasisuu qabna hedduu isin irraas warra wanna kana sooftiweera yuus godhus isaan irraa hedduu fiidbaakii fi dalagaa tolchuu akkiriis isaa guddisuu sana immoo dalagaan keenya sanitti fufni jira warradii. Eegalamee jira naannoo biiroo hundatti na'inee jira wanna kana tireeniingis kan inee jira warra tiraansileetara warra tsaafii hundaa'u amma hedduu isaanii hedduu gammadanii jiran MC'niis wanna kana barraa dhibba sappoortii godhee fuulduraaf ammaa miti amma shan amma kudhan kontiraata siviil sarviisii wajji eegaa finne booda sana hunda godhuuf ooradii bal'ama seennee jira. Amma gin baatii jahaaf akkiriisii isaa guddisutti dalagaan keenya sana immoo dalagaan guddoon kan nu eegu horatee galee jira. Gama biraatiin biitti teenya dabalatee biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii kan warreen keessattuu warreen naannoo Saharaatti argaman jechuudha. Gama teekinooloojiitiin boodatee fuudha. Qaleedha jalqabnee jirra. Keessattuu hayyoonni biyyaan ala bahanii baratanii ogummaa akkanaa kan ogummaa teekinooloojii argatan. Gara biyyaatti deebi'anii maal godhuu qaban jetta fakkeenyummaa kee kana meeqa miti dabarsitaaf isaaniif. Soo anis waan hin jiruga diyaasporaan biyya alaa warra teekinooloojii IT'tti warra qara'ee kanarraa olis kanarraa gadis hedduu jira. Soo as dhufanii waan tokko godhuu gargaaruun isaanirraas ni barbaachisa. Waan godhuu feetuu fi akka ati yaadutti. Biyya teenyaa waan jiru faaktii beektaa saniis kan andarstaandi godhuun ni barbaachisa. Waa hundinuu akka biyyaatti jirru miti ganaadha. Intarneetiin neetworkiin xiqqishoo akka fennutti hin jiru. Haa ta'u malee sooftiweera kanatti illee ammaa osoo neetworkiin osoo hin jirretti intarneetiin osoo hin jirretti hiikaa akka tolchanitti manatti illee akka tolchitu. Godhameetti dalagamee jira jechuudha. So anis waan inni amma kana ilaalanii warri biyya alaa jiru warra IT fi waan biraattis karaa baneetiif hin jira jeetiin yaada. Isaanis akka maaliif ammaas Harardee amma akka guddifnettis nama hedduu wajjin wal arkeetti hin jira. So ni mari'anna amma booda ni mari'anna nama biraatti isaan akka deebi'an as dhufanii dalagan. Karaa baneetiin jira hojii dalaguufis isaan qophaa'eetiin jira. Maaliif ani nama waan amma dura baree fi qara'ee hunda waan hin dalage hunda sheer godhuun fedha. Akkasuma sheer gootu guddachaa deemta. Ani nama biraattis guddiseefis guddachuun fedha. Naannoos guddisu
mootummaas guddisu ummataas guddisu saniga hayyamni kiyyaan isaan maa rabbiin hojjegaa rabbiin ijaa nu gargaara sababtanaa jechagaa saniga sanii nyaatu jira. Meeqa sababteera kan hojjette hojiirra oolchitee jirta eebbifamee jira sirnoowwaadhaan eebbifame akka mootummaatti simannaan sii godhan maal fakkaata maaltu sitti dhageema hojii ati hojjette kanaan gaarraa waajjiraaleen garaagaraa furmaata harkatanii jiranii rakkoo asiin dura irra tureera ati maaltu sitti dhageema amma. Ani egaa maali egaa very proud so hedduun proud ittiin boona. Akkaariitti booneetiin jira waan kanatti maaliif ani egaa takkaan hin raafanne biyyatti dhaladde biyyatti guddadde. So waan kan godhuu danda'u kiyyaa fi ammaas karaa maalii mootummaattis beekamuu isaattis hedduu gammadee hin jira xalayaan uffannanii fi giiftiin uffannanittis hedduu gammadee hin jira. Tanaa jecha kanaa ol maal barbaadda hedduu gammadee hin jira. Gama fuulduraatti hoo karoorri kee maali achitti deebitamoo as turtee hojii hojjettu jira. Maaliif asitti duruun MC consulting IT services ofiisa qabna maaliif akka jira ni qabna asitti duruu guddisuuf deemna. Kana bichaa miti waan biraatis godhuuf maaliif biiroo already discussion eegalee jirra. Dubbachuu eegalee jirra. Tanaa jecha ka'anis ammaas ijoollee IT'ttis ijoollee jabduuti amma yuunivarsiitii irraa giraajeef godhe hundaa'us hedduu dubbisee hin jira. Oolredii warra nuuf dalaguus ni jiran sanarratti si daanee dalagaa hedduu ni dalagne jennee akkaa eegina. Soora binnaa gargaara. Hayyeega. Tanaa jecha akka amma booda amma amata sadii moo amata afur ittiin dhufe san duraa amma qoree jahatti hin dhufe amma booda kana fakkaatutti baatii jahatti illee nutis gawaan hedduudha sirraa'ina akka walii galaatti wanti hin kaasii yoo jiraatte ammaas dhaamsi dabarfachuu barbaadde namoonni galatoomfachuu barbaadde yoo jiraatte gamanaan gaacarraa isin hannina. So softiweera kana bakka ammatti geenye geessuuf nama hedduu barbaachisu. So ani egaa waan maqaa yaamu eegalee nama irraa fudhachuu ni danda'a. Tanaa jecha egaa warra na gargaare hunda olirraa ilaa gaditti hedduun maalii teekiyuu hin jira. Hayyeegaa kabajamtoota daawwattoota keenya ogeessa IT'dhaatii fi abbaa softiweeraa. Hiika afaan Oromoo Hararii fi Amaariffaa kan ta'an obbo Faamii Huseenii wajjin gaa turtiin goone kana fakkaata. Namoonni bara ogummaa garaagaraatiin biyya isaaniitiif hojjechuu danda'aniif dhaamsa guddaa dabarsanii jirani. Nutis akkasumatti biyya teessaniif namoonni ogummaa kana qabdan hanga dandeettii teessanitti osoo waan isin irraa eegamu baatan jenna. Walumaa galatti sagantaan qeessummaarraa tana fakkaatti gaafaame gara istuudiyoo teenyaatti dhuftee ibsa bal'aa kana nu godhuu keessaniif isin galatoomfannaa. Galatoomfanna. Nageetti. Keessummaa jaalachuun dhufa boharsiti odoo harka hin kuufne yaadda si dhakkiftii.